Harka fuunee ashamaa argisiina. Chaaniin keessan kokkoobtuu barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya irraa waa'ee sadarkaa gadaa Oromoo kan ilaallu ta'a. Barreessuu fi dubbisuu barnoota afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsApp, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaatii waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Sadarkaa gadaa Oromoo tole kan ilaalu ta'a. Sadarkaa gadaa torba jira. Sadarkaa gadaa torba jira. Asirratti kan nuti dhiyeessine. Ni jalqabaa dabballee tole. Dabballeen umrii waggaa tole duwwaati. Kan immoo dabballee kan jennuuni umrii waggaa duwwaa kaasee aga waggaa 8 gidduu kan jiru maanni dabballee. Sadarkaa gadaa Oromoo keessatti waggaa duwwaati aga 8 kan jiru maal jedhama? Dabballeena tole. Dabballeena. Dabballeen sadarkaa umrii waggaa duwwaati aga 8 gidduu kan jirudha. Ittaanee gaammeedha tole. Gaammeen sadarkaa gadaa Oromoo umrii waggaa 9 aga 16 jiru tole. Umrii waggaa 9 amma 16 kan jiru tole. Kunis maanni waggaa 8 tole. Waggaa 8. Gaammeen waggaa 9 amma 16 gidduu kan jiru maal ta'a? Gaammeedha tole. Gaammeedha tole. Tole dargaggeessa. Tole dargaggeessa sadarkaa gadaa Oromoo umrii waggaa 17 haga 17 haga 24 gidduu kan jiru maal jennaa? Tole dargaggeessa tole. Dargaggeessa tole. Dargaggeessa waggaa umrii sadarkaa gadaa 17 haga 24 gidduu kan jiru maanni? Dargaggeessa tole. Dargaggeessa tole. Kuusaa tole. Kuusaa sadarkaa gadaa Oromoo kuusaan umrii waggaa 25 haga 32 waggaa 8 tole. Waggaa 25 haga 32 meeqa tole? Kuusaa tole. Umrii waggaa 25 haga 32 gidduu kan jiru maal tanaa? Sadarkaa gadaa kuusaa tole. Kuusaa. Taane raabaadha tole. Raabaadha. Raabaan sadarkaa gadaa Oromoo umrii waggaa 33 haga 40 gidduutti kan jiru tole. Haga waggaa 40tti maanni? Raabaadha tole. Raabaa. Maal jedhama? Sadarkaa gadaa umrii waggaa 33 haga waggaa 40 gidduu kana kan argamu maal ta'a? Raabaadha. Ittaanee gadooma tole. Gadooma jenna tole. Gadooma. Gadooma kan jennuuni tole sadarkaa gadaa umrii waggaa 41 irraa ka tole. Waggaa 41 haga waggaa 48 gidduu kan jiru maanni? Gadooma tole. Gadooma jenna tole. Sadarkaa gadaa waggaa 41 haga waggaa 48 gidduu kana kan jiru maal jennaani? Gadooma jenna tole. Gadooma. Yuuba tole. Yuuba. Yuuba sadarkaa gadaa umrii waggaa 49 eegalee haga 56 gidduu kana kan jiru maanni? Yuuba jenna tole. Yuuba jechuun waggaa 49 kaasee haga 56 gidduu kan jirudha. Yuuba kan jennu. Tole kan laalemaan sadarkaa gadaa Oromoodha. Tole isaanis dabballee
gaammee, dargaggeessa, kuusaa, raabaa, gadooma, yuuba. Tole, isaan kun umrii waggaa duwwaatii haga 8 yookaan immoo umrii waggaa duwwaatii haga 8 gidduu kana kan jiru maal jennee dabballee. Tole, umrii waggaa duwwaatii haga 8 kan jiru maal dabballee. Tole, gaammee kan jennuuni umrii waggaa 9 kaasee amma waggaa 16 kan jiru maal sadarkaa gadaa 9 waggaa 9 galee amma waggaa 16tti gaammeedha. Tole, dargaggeessa. Tole, waggaa sadarkaa gadaa umrii waggaa 17 haga 24 gidduu kan jiru maal tole dargaggeessa. Tole, dargaggeessa. Kuusaan sadarkaa gadaa umrii waggaa 25 haga 32 gidduu kan jiru maal kuusaadha. Kuusaa jenna. Raaba. Tole, raaba sadarkaa gadaa umrii waggaa 33 haga 40 gidduu kan jiru maal raabaadha. Gadoom jechuun immoo sadarkaa gadaa waggaa umrii 41 haga 48 gidduu kan jiru maal gadooma. Yuuba kan jennu maal sadarkaa gadaa umrii waggaa 49 haga 56 gidduu kan jiru maal jenna yuuba jenna. Tole, itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin tura. Tole, itti fufnee jirraa barnoota afaan Oromooti kan laallu. Tole, mammaaksa afaan Oromoo kan laallu ta'a. Mammaaksa afaan Oromoo kan laallu ta'a. Tole, muka jigeetti qottoon fakkeenyaaf bakka duwwaadha yoo jennee maal ta'a? Muka jigeetti qottoon baay'ata. Tole, muka jigeetti qottoon baay'ata. Tole, mammaaksa muka jigeetti qottoon kan jedhu maal ta'a? Qottoon baay'ata. Muka jigeetti maal ta'a? Qottoon hin baay'ata jechuudha. Qottoon baay'ata kan jedhu maal ta'a? Deebii ta'a. Qoreen abbuma dhaabee waraanti. Tole, mammaaksa qoreen abbuma dhaabee waraanti. Tole, maal ta'a deebisaa? Waraanti kan jedhu deebii ta'a. Tole, nama dhaabe sana kan immoo abbuma dhaabe sana waraanti jedha. Tole, kun garuu ergaa hundi isaa mammaaksi maanni ergaa dabarsa. Tole, mammaaksi maanni hundi isaa maanni ergaa mataa isaa danda'e dabarsa. Hundi isaa jechaadha. Badduu baddii malee. Tole, badduu baddii malee saree ija hin dhiqan. Fakkeenyaaf mammaaksa kana maal gochaa jira? Itti guutaa irra. Tole, itti guutaa irra. Tole, badduu baddii malee saree bakka duwwaa jenna ija hin dhiqan. Saree ija hin dhiqan. Tole, badduu baddii malee saree ija hin dhiqani. Tole, kunis mammaaksa. Tole, waraabessi darbee sareen erga waraabessi darbee sareen maal gooti? Sareen duutti. Tole, erga maal darbee? Erga waraabessi darbee sareen duutti. Tole, kunis maal qaba? Ergaa mataa isaa danda'e dabarsa. Mammaaksonni hundi isaanii ergaa maal qabu? Ergaa mataa isaanii qabu waan ta'eef ergaa isaan dabarsu. Tole, maaliif callifamee miti kan jedhame ergaa dabarsuu qaba. Tole, sa'a abbaan gaafa cabsee ormi ija balleessa. Tole, sa'a abbaan gaafa cabsee ormi ija balleessa. Tole, mammaaksa kanas yeroo hedduu dhageessu. Sa'a abbaan gaafa cabsee ormi ija balleessa. Deebiinsaa ija balleessa. Tole, ol ka'anii fuudhan. Tole, keenyaaf kan namooti guunnaa ol ka'anii fuudhan. Ol ka'anii fuudhan. Deebiinsaa maanni? Mana bona. Tole, mana bona ijaaran. Ganna bokkaa dheensan. Tole, ol ka'anii fuudhan. Mana bona ijaaran. Ganna
bokkaa dheensan. Tole deebisaa maal ta'a? Mana bona ijaaran ganna bokkaa dheensan. Tole akka cabanitti okkolan. Tole akka cabanitti okkolan. Mammaaksi akka cabanitti okkolan kan jedhu deebiinsaa maal ta'a? Hanga beekan mana eegan. Tole hanga beekan mana eegan. Mammaaksi akka cabanitti okkolan. Tole hanga beekan mana eegan. Funyaan dhahan tole ijji boossi. Tole gaafa funyaan dhahan ijji maal gooti? Ni boossi yookaan ni boochi. Gaafa funyaan dhahan ijji boossi yookaan ijji boochi jechuudha. Tole hiddi odaa gamanaati. Tole hiddi odaa gamanaati jechuudha. Tole isaan kunis maalni ergaa mataasaa dabarfata jechuudha. Tole irra deebinaa. Muka jigeetti qottoon baay'ata. Muka jigeetti qottoon baay'ata. Qoreen abbuma dhaabee waraanti. Baddi malee saree ija inni qan. Waraabessi darbee sareen duutti. Kan immoo erga waraabessi darbee sareen duutti. Sa'a abbaa gaafa cabsee ormi ija balleessa. Ol ka'anii fuudhan. Mana bona ijaaran. Ganna bokkaa dheensan. Akka cabanitti okkolan. Hanga beekan mana eegan. Hanguma beekanitti mana eegan jechuudha. Tole akka cabanitti okkolan. Hanga beekan mana eegan. Funyaan dhoofnaan kan immoo funyaan dhahan ijji boossi. Kan immoo gaafa funyaan dhahan ijji boossi. Hidda odaa gamanaati. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa subscribe share like gochuu hin dagatina. Tole itti fufnee jirraa kun immoo kan laallu hiika jechoota waliin deeman afaan Oromoo. Tole hiika jechoota waliin deeman afaan Oromoodha. Tole hiika hedduu jira. Tole fakkeenya mirgoo. Tole mirgoo jechuun maal jechuudha? Mirgoo jechuun qotiyyoo xiqqaa kan hin kolaa'in kan immoo kan hin kolaa'ane jechuudha. Kan maal ta'e hin kolaa'in. Tole hin kolaa'in jedha. Kan hin kolaa'ane. Mirgoo jenna. Tole mirgoon qotiyyoo xiqqaa kan hin kolaa'ane. Tole maxxannaa jechuun maal jechuudha? Maxxannaa jechuun farda kormaa fe'aa fi yaabbiif fayyadu. Kamuu kan gargaaru jechaadha. Maalni innis maal maxxannaa jenna. Tole maxxannaan farda kormaa fe'aa fi yaabbiif kan fayyadu. Raada. Tole raada jechuun maal wanti waatii kan dhiifama. Tole waatii oli goromsa gadi kan taate. Gidduu kanatti maal jennaan? Raada jenna. Tole waatii oli goromsa gadi kan taate waatii raada. Tole raada. Waatii oli goromsa gadi kan taate raada. Tole tumaalessa. Tole yeroo baay'ee garuu tumaalessa tumaamessa jenna. Tumaamessa jenna garuu tumaalessa. Tole tumaalessa jechuun hoolaadha. Hoolaa fooniif tumamee furdifamedha. Tole hoolaa maaliiti? Fooniif. Tole tumamee furdifame. Inni maal jenna? Tumaalessa jenna. Tole korbeessa. Korbeessa jechuun immoo hoolaa hin tumamne garuu fooniifis ni oola. Innis maali? Korbeessa. Tole korbeessi maali? Hoolaa hin tumamne garuu fooniifis
ni oola. Foonifis illee ni oola jechaadha. Innis korbeessa jechaadha. Gaamureessa. Tole gaamureessa. Ilmoo fardaa kan leenji'e. Yaabbiif oola. Kan immoo yaabbiif kan oolu. Kan in kola'in. Kan hin kola'ane jechaadha. Yaabbiif hin oolaa. Kan hin kola'ane. Maal jennaan gaamureessa jenna. Tole gaamureessa. Ilmoo fardaa kan leenji'e. Yaabbiif oola. Kan in kola'in. Maal jennaan gaamureessa. Gaamureettii. Tole gaamureettii in jabaata. Tole ilmoo fardaa ta'an in leenjine. Ilmoo fardaa kan ta'e kan immoo kan hin leenjine jechuudha. Innis manni gaamureettii ilmoo fardaa kan ta'e kan hin leenjine. Kan hin leenjine jechuudha. Gaamureettii. Farda sangaa. Farda sangaa. Farda kormaa kolaafame. Yaabbiif qofaaf. Nu tajaajilu jechuudha. Kan immoo nu fayyadu. Tole farda sangaa, farda kormaa kolaafamee yaabbiif qofaaf tajaajilu jechuudha. Tokkicha irra deebinee haa ilaallu. Mirgoo. Mirgoon qotiyyoo xiqqaa kan hin kola'in. Maxxannaa. Maxxannaan farda kormaa fe'aa fi yaabbiif kan tajaajilu jechuudha. Raada. Waatii ol gorumsa gadi kan taate. Tumaalessa. Hoolaa fooniif tumame furdifame. Innis maal jennaa? Tumaalessa. Korbeessa. Hoolaa hin tumamne garuu fooniifis ni oola. Innis maal? Korbeessa. Gaamureessa. Tole gaamureessa ilmoo fardaa kan leenji'e yaabbiif oola. Garuu kan hin kola'in. Maal jennaa? Gaamureessa. Gaamureettii. Gaamureettii ilmoo fardaa kan ta'e kan immoo ilmoo fardaa ta'e hin leenjine. Kan hin leenjine jechuudha. Ilmoo fardaa gaamureettii ilmoo fardaa ta'e kan hin leenjine. Farda sangaa. Farda sangaa farda kormaa kolaafame. Yaabbii qofaaf fayyadu jechuudha. Yaabbii qofaaf kan fayyadu jechuudha. Innis maal jenna? Farda sangaa. Tole waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa deebana.